Birrii asiin quba itti naqee as keessaa akkatti xoloofee birrii as keessaa birrii kudhanii fudhee Eh, odoo rafammoo. ee rafaarani maazarii rabbi isaanii araaramu. Hayyee. Birrii 10 walitti hidhaata jirtu kun amma birrii harkaa qabaa laal dubbii dhugaati. Birrii 10 ta akkanaa fudhee ta masoobii ofirraa qabdu takka. Birrii kudhanii. Ee namitti wayii akka teettee hodhiti. Ee hin beeku. Birrii 10 kaa isiin sun. Kudhani masiin jedhaa ramarree. Okay. Hayyee. Isii fudhee dhiisiitiin dhaqee dhiisiitiin gisee an dhaqu lafti bariite toora sa'a tokkoo kana hin ta'a. Achuma yoo san mannaara illeen hin jiru bakka amma baankii godhatanii isin jala mootummaan diigaa jiru san dura karaa hiika qullubbii duraanii tokko. Qullubbii adii ee mannahaara gaditti golba. Achi Naazireet Naazireet yeemollaa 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 jetti durriyyeen achumaan yeemollaa kanatti cala'u jedhee birrii 10 san itti kennee birrii 2 keessaa naa deebisanii akkasiin biyyaa bahe waggaa 17 har'a. Wallaa bakka sima waliin bahe jechuun harre. Inni Itaayyatti hafe ana Adaamaa dhufe achirraa wuccaa barii wuccaa garii bahe jechuudha. Amma isan arganne kaanu kino faazarii wallaahi odoma isin Loodee bakka wanni adiidha moo ishee machaadha moo gobayyaa? Loodee gafarsa. Loodee gafarsaati. Ay, warra ajaabbuu cirqanaa beeyta. Warra hojii galatee haa beekan Ali. Ala Haji Ahmad Haji Isaa beektaa ishee. Maal waggaa 16 dura biyya bahe maaliif beeka achi garangala iddoo sana. Okay. Bakka guura magamana disiisima as kara guuraa san golban beekture. Guuraa isin karaa safirooti karaa warra Sheekh Abdusalaam karaa Loodee Caancoo. Achillee hin geennu ishii irgiffaanaa katamaa xiqqoo takka beektaa? Ee. Achi bakka kenna. Irgiffaanuma san. Okay. Achi yoona bakka mucaa moo ani moo suuraa soqadheeti suuraa durkaan irraa ciree mucaa qabeentumaa silkitti deemanii laakiin kanumaaf si gaafadhee. Mee ol Bakka baasuuf maqaa isaa guutuu odeeffannoo bara irraa inni biyya wajjin lakkoofsa kee wajji ka WhatsApp yoo tasa namni erga akkasii iyya inbox na ergi Facebook irra sii maxxansa. Bakka akkas godhu barreessisiisee seeranii warra jechuu gaafadhee bara wajji. Ee odeeffannoo guutuu barreessisiisii na ergi. Suuraan qaba garuu amma sitti argisiisuu mee laalta? No erga odeeffannoo guutuu Facebook irra sii maxxansa. Ishi bakka galatoomi asli. Suudii jirtaa? La Turkii jira Turkii. Wallaahi. Akkana dhaqe. Wallaahi. Intaloon ta'e takka illee Turkii jirti bar. Maashaallah. Maal baay'eedha. Garsiisi As mee baay'eedha. saadamii tokko wajjin yoo karaa baaraa kanaan deeman garsiisi jedhaara yoo biyya faranjii kana jiraate. Maali? Eshi garsiisu? Ee saadam na garsiisi jedhaan. Funaannatu jedhe inni illeen inshallah. Odoo naa argame tanuma keessaa qofa ofirraa achi qaba. Gadheen nu waraabdii badi. Qullaa yoo jiraatte eeggadhu kaameraa. Laa wallah qullaan jiru ammaa ofirraa qaba achi. Paantii diimtu yoo jiraatte mushkila warra. Laa laa asliiqo. Esh. Ina kun waa gurraachatu eegale. Ilaa achi gadi girgidda irratti ol garagalche. Maal ta'a? Kaameraan faallaa fuudha bar. Okay. Mee. Kunoo diga gurraachatu eegale. Wallaahi miti asi. Haymaa bayuu dida buriin ol. Maa annaa bahuu didare? Waan biraatu nutti mul'ataaran. Hai. Kino. Okay. Kara ifaa siqu? Kino asli amma mul'ata? Ee. Kino Faisal Amaan Eda'oo jedhama. Gandi dhaloota Loodee Ifaa Aanan Hurutaa Godinni Asallaa ni beektan jedhee yaada. Faisal eenyu jette? Faisal Amaan Eda'o. Rabbi haa mul'isu wallahi rabbi haa mul'isu. Mucoo mucama dargaggeessa biyya bahe kaa. Ee wallaahi kino akkatti bahee bakka faazariin haga amma wallaahi haguma ija dhabe kanallee manatti galanii. Baay'ee tokko bakka inuma yaadan jechuudha. Odomaan argin qabritti galuu edaa Feeyisalii kiyya odoo du'umalleen argee sabbaree jaan bakka. Rabbi haa mul'isu wallahi rabbi haa mul'isu rabbi haa mul'isu. Anillee obboleessa narratti dhalate kun ergaa fuula isaa dhabee waggaa shani. Waggaa maal waggaa shani waggaa 7. Hayyee. Rabbi haa mul'isu wallahi. Namni lubbuun jiru nama mul'ata akirisa. Ee yoo jiraate numa mul'ata yoo dhabaminni Allahu aalam garuu. Warri isa waliin warri isa waliin bahe baay'eetu galee iyyuu. Hiriyoonni akkuma isaa kabadde ni jirti kinoo hin badanii gizee duraanii kana ijoollee. Baay'ee gale bakka. Kara sheemachaa sanii nuu gadi. Rabbi haa mul'isu wallahi. Bakka jirutti rabbi nagaa keessa si haa jiraachisu bakka feesbuuka feesbuukaan si maxxansa odeeffannoo guutuu karaa feesbuukaan naa ergi. Eshi bakka inshaallah. Wanni kee quxurii kee nan qaba. Rakkoon qabu bakka. Hayyee hayyee. Hayyee bakka galatoomii. Ahaa as garagaluu daanatti kun. Ayyoo. Na dhagarree asli. Argeera argeera waa hunda arge. Allahu akbar. Silkiin narraa fagoo achiif irraa hiiqadheetii bara waan irraa of eeyna. Miidiyaa kana irraa beeynu ijaan laalla malee. Ayyee galatoomi bakka. Of eegaara. Doktor Asraddin, Oh, Assalamu alaikum. waalaikum salaam. Ada isin zamana suuraa biyya baasne. Ante eega biyyaa bahee ture bar. Bakka viidiyoo bareeda argadheera ganamaan bakka doktor akka waraabini ture iyyuu beeyte. Maaliif? Zamana isin biyyaa baatan kaalkuleet goonee bakka umrii keessallee kaalkuleet goonee walirra qabnee qaallichi kun ijoollee fakkaata jennee walitti dhoynee lafa keennee jirra.